Balaarraa wanni isin tuqu hundi, sababaa qabeenyi isin harkatti xiqqaachuu haa ta'u, sababaa namni isin tuffachuu haa ta'u, sababaa gadi galummaan isinit dhufuu haa ta'u, sababaa ija xiqqeenyaatiin namni isin laaluu haa ta'u, sababaa amriin takka tartiiba isinii qabattee karaarra isinii deemuu dhabuu haa ta'u, balummaan isin tuyxu hundinuu sababaa dilii teessaniitiinii ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namnummaan tokko hin jiruu je. Namni namarraa dhokatee kophaa bahee badii akka fedhen laaqqatu. Fedhu badii haa dalagu. Fedhu sodaa Rabbiitiif dhaabbatee haa booyu. Dalagaa inni kophat dalage san Rabbiin uffata godhee isatti uffisee gabbaasaa jee nama keessatti. Namni akkanuman laalee beeka. Namni akkanuman laalee laaftus si dho'a. Hoggaa ati badiirra turtee gabbaate. Ka badii teessan hin arkin. Ka badii teessan quba hin qabne namni. Kabajaa sirraa bu'a. Xiqqeenyaa si mudata. Namaa wajji gaafa ati wal dhabuu eegalte, gaafa namni akkanuma si roorrisuu eegale, gaafa namni akkanuma bakka sii dhabe, gaafa namni akkanuma laaftus si ilaale, gaafa san naman zigaalin fit deebii maaliin balleessee maaltu tana fidee ilaali. Ni agarta, badii tee ni agarta hoggaa san. Irraa tawbadhu yeruma sanitti agarta ammaas jijjiirama jiru. Namni hangam akka si kabaju, namni hangam akka bakka sii qabu, karaa laafaadhaan akkatti namaa wajji walii galtu. Wallaahi badii fi qananii walumattuu hin deemtu. Badii fi rahaa godhuun walumattuu hin deemtu abadan. Ati badii keessa seennaan rahaan teenuma kutti. Ati badii keessa buunaan gammachuun teenuma deemti. Hanga badii sanirraa deebitu. Namni badii hoggaa dhiise gammachuu Rabbi bakka isaa buusa. Rahaa bakka isaa buusa. Tasgabbiin jiraatta. Tartiiba sii qabatti wanni cufti. Nama wajji laaftuu walii galta. Istighfaara hogguu heddummeessite qalbiin teetilleen faxinummaan sii ni jabaatti. Istighfaara hogguu heddummeessite qalbiin arra waa yaaduu dadhabde, qalbiin arra waa fahamuu dadhabde, qalbiin arra ulfinni irra jiru tun irraa haa khafiifa taati, takkan waa fahamti, faxinummaa arkatti. Qaamnilleen humna ida'ata. Namni jabaan nama dilii irraa fagoo fagaate nama jabaa namni san qaamaan. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. فان اصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أجارني الله وإياكم من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Obboleeyyan Islaamaa, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje, hunda dura lubbuu tiyyaa fi isiniifillee sodaa Rabbiitiin dhaama. Anaa fi isinis warra Rabbii isaanii sodaatu Rabbi nu haa taasisu. Itti aansuudhaan mata dureen khuxbaa teenya ta arraa barakaan fuudhamuu fi maftaaha rizqii jetti. Barakaan fuudhamuu fi maftaaha rizqii. Duniyaa tana keessatti yeroo amma keessa jirru kanaa fi haala keessa jirru yoo laalle, obboleeyyan Islaamaa, namni hedduu rakkoo keessa jira. Namni hedduu qalbiin isaa dhaabbattee jirti. Namni hedduu qalbiin isaa rakkattee jirti. Sababa qaala'insa jireenyaatii fi sababa waa harkaa dhabuutiin nama hedduutu qalbiin isaa hidhamee deemu jira obboleeyyan Islaamaa. Kuni maali? Wanni tanaaf furmaata ta'oo maalii waan jedhu gabaabsinee waliin laalla. Yeroo gabaabduu qabnu keessatti khuxbaa har'aa isinitti hin dheeressu inshaAllah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra fuula isaa barbaadaaf dubbatu, ka fuula isaa barbaadaaf kheyrii hunda dalagu Rabbi nu haa taasisu inshaAllah. Duba obboleeyyan, tokkoffaa sababaan guddoon rizqiin duniyaa keessaa itti xiqqaattu, sababaa guddoon rizqiin si harkatti itti qallattu, sababaa guddoon qabeenyi ati qabdu barakaatti dhabee waa takka itti sii bituu dadhabu dilii dalaguudha obboleeyyan Islaamaa. Diliin addunyattis aakirattis ona nama gooti obboleeyyan Islaamaa. Diliin hogguu daleydu san mi'aa yeroo gabaabduu san laalee dalaga namni. Ammoo. Balaan isiin fiddu balaa walit dhaabbattuudha. Balaa yeroo dheeraan nama fiddi dilii dalaguun jechuu, obboleeyyan Islaamaa. Balaan isiin deemtuun balaa guddoo. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa? وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Balaarraa wanni isin tuqu hundi sababaa qabeenyi isin harkatti xiqqaachuu haa ta'u, sababaa namni isin tuffachuu haa ta'u, sababaa gadi galummaan isinit dhufuu haa ta'u, sababaa ija xiqqeenyaatiin namni isin laaluu haa ta'u, sababaa amriin takka tartiiba isinii qabattee karaarra isinii deemuu dhabuu haa ta'u, balummaan isin tuyxu hundinuu sababaa dilii teessaniitiin ija. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ayata biraa keessatti maal ja'a? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii teenya hoggaa nuu himu, balaa silaa isiin nuf fiddu hoggaa nuu himu maal ja'a? ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى. Silaa Rabbiin akka ilmi namaa kun badii akka isaan dalaganiin ilma namaa kana silaa Rabbiin qabe, badii akka nuti balleessinuun silaa nu qabe, ilma namaa akka isaan kararraa maqanii daangaa kiyya dabraniin silaan qabe, ما ترك على ظهرها من دابة, dachii tanarra nama je'ee wanni deemu silaa takkan jirtuu jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. لأننا كلنا خطاؤون. Cufti keenya dilaawoodha, cufti keenya dilaawoodha, cufti keenya dogongoroodha. Ammoo irra caalaan nama dogongoree nama gama Rabbii dafee deebi'u. Warra gama Rabbii deebi'u Rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan, sila akka ilmi namaa badii dalagetti Rabbi isaan qabe, dachii tanarra wanni deemu takkan jiruu je. Ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni obsa. حليم. Rabbiin ni obsaaf, guyyaa boodaa saniif ol kaayaaf badii isaanii wali qabe. Ummata nu duraa garuu Rabbiin kanan gooneef. Kun badhaasa ummata Nabi Muhammad Rabbiin badhaase sallallahu alaihi wasallam. Ummata nu duraa yeroo isaan badii hamtuu dalagan Rabbiin irraa mul'isaa ture. Garii isaanii immoo Rabbiin halaakaa ture. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa obsa akka ummata Nabi Muhammadiif obsee kanan obsu. Meeqaa namaatu horii namaa haraamiin nyaachuu jira? Meeqaa namaatu badii fokkottuu dalagu jira? Meeqaa namaatiitu bakka silaa kabajaa eeggachuu qabu, bakka silaa waan gaarii dalaguu qabu, taayitaa qabuuf fayyadamee waan hin taane dalagu jira? Obboleeyyan Islaamaa, meeqaatu nama shawwatu jira? Meeqaatu aangoo isaaf fayyadamee nama taphachuu jira? Meeqaa beekumsa isaaf fayyadamee waan hin taane dalagu jira? Nu hundaa'uu Rabbi nu haa qajeelchu. Obboleeyyan Islaamaa, Rabbiin badii tana hunda obseetuma ol kaaya qabee jechuu. Tanumaa'uu yoo fedhe ammoo, yoo gabrichi san eeylii qabaatee, aaqila ta'ee, gama Rabbii deebi'ee araarama Rabbii kadhate, Rabbiin tanumaa'uu ni dhiisaaf. Obboleeyyan Islaamaa, rahmata isaatirraa boo ati dheengadda waan akkanaa daleeydee, amata kute waan akkanaa balleessitee, arra dhuftee dhiifama naan jettaayii hin je'u. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhugaadhaan si keessaa dhuftee "Yaa Rabbi, naaf balleessee, naa araaram" jennaan Rabbiin sumaa araarama. Dhugaadhaan si keessaa dhuftee "Yaa Rabbi, namni na bira hin jiru jeetiin badii fokkottuu san dalage, yaa Rabbi, sheexaanaa fi lubbuutiyyaan na godhee, naa araarami" jennaan Rabbiin si araarama. Li'annahu lubbuun bakka namni hin jirretti, bakka kophaatitti badin nama yaamti. Bakka kophaatitti diliin nama yaamti. Biyya namni si hin beekne yoo dheeyxe, akka biyya namni si beekuu sanitti haraamirraa if hin eeydu. Biyya sanitti lubbuun si harkaa bahuu feeti. Hoggaa san garuu maal godhuu qaba namni? Maal jee shaa'ireen Islaamaa? إذا ما خلوت بريبة في ظلمة فالنفس داعية إلى العصيان فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. Hoggaa bakka kophaa dheeyxe takkaa biyya namni sin beeyne hoggaa dheeyxe, lubbuun dilin nama yaamti, dilis si yaamtii jee. Eenyus si quba qabaami, ammaan tana dalagii, Rabbiin ghafuurur rahiimii siin jetti. Shadiidul iqaabii jalaa dhiistee, qixaannisaa jabaadhaa jalaa dhiistee, lubbuun maal jetti? Rabbiin araaramaadhaa, waan feeti dalagii, maaliif if accanaannaqxa, maaliif if cinqitaa siin jetti. Hoggaa sanati فاستحي من نظر الإله وقل لها, laaliinsa Rabbiin si ilaalurraa qaanfadhu. Namni si arku baatullee Rabbiin si arka. Namni si quba qabaachuu baatu Rabbiin si quba qaba. Biyya namni dheeyxe sanitti namni nama diinis si beeku baatullee Rabbiin si beeka subhaanahu wa ta'aalaa. Waan ati taate, waan ati daleeydullee Rabbiin si beeka, si baasallee yoo ati toobachuu baatte. Rabbi nu hundaa'uu Rabbi nu haa sattaru. Obboleeyyan Islaamaa, laaliinsa Rabbiin si ilaalu jiru san irraa qaanfadhu. وقل لها, lubbuu teetiin je'i, إن الذي خلق الظلام يراني. Rabbiin dukkana tana uume, dukkanaan an badii keessa dalagu tana uume na agaraa jii lubbuu teetitti himi. Biyyaan an jiru tana, ta namni ittiin hin arkine tana ha uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa na agaraa, adaba godhi yaa lubbuu tiyya je'i lubbuu teetitti himi. Dhiira iimaana qabdu tahi, dhiira Rabbi sodaattu tahi, ittaqillaaha haythumaa kunta, bakkuma jirtu hundattuu Rabbi sodaadhuu jee. Rabbi Rasuul alayhi salaatu wassalaam bakka jirtu hunda Rabbi sodaadhuu jee. Li'annahu bakka hunda jira, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si bira jira. Bakka hunda si quba qaba. Waan ati dalaydu dhiisi, waan ati haasoytu dhiisi, waan qalbii tee keessa yaaddu beeka Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Afaaniin hariifa namatti taatee kheyrii namatti haasoytee, afaaniin haasawa babbareedaa namatti haasoytee keessa keetiin yoo hamtuu yaadde, Rabbiin ni beeka waan ati yaadu jirtu san. Namatti taphatta malee Rabbitti hin taphattu. Nama shawwadda malee Rabbi hin shawwaddu. Rabbiin ammoo shawwadaa tee san namni akkuma shawwadame sanitti hafan seyin ni baasa Rabbi guyyaa tokko. Si gabbaasa Rabbi guyyaa tokko. Saboo edaa kiyyaan kun ka akkanaati siin jaa. Sa edaa gurbaan kun ka akkanaati. Ani bar hariifaan se'ee nama Rabbiitiin se'ee siin jaa. Guyyaa tokko Rabbi si baasa. Rabbiin ammoo osoo si hin baasne carraa sii kanna akka toobattu. Akka gama isaa deebitu. Osoo hin qaanjoyne. Ammoo yo diddee irra gad dhaabbattee gorfamuu didde Rabbiin gad nama baasa. Anu hunda Rabbi nu haa sattaru obboleeyyan Islaamaa. Akka ummata dabree san Rabbi nu haa godhu duba. Gaaf tokko Umar ibnul Khaxxaab Bulchaa hogguu ja'an cal je'ee ol garagalee kursii irra hin taa'u. Bulchaan Islaamaa akkas hin turre. Bulchaan shu'uuna ummata Islaamaa hunda to'achaa ture. Akkam keessa jiranii ani nyaadheetiin bula har'a ummanni noo nyaatee bulu jiraayii ni to'ata deemee. Eenyuun rakkoo keessa jiraa ni to'ata deemee. Umar ibn Khaxxaab nama ajaa'ibaa ture. Dubbii isaa keessaa lama qofaan isinii himame. Dubbiin dubbii isaa dubbii ajaa'ibaati Umar ibn Khaxxaab. Guyyaa tokko osoo halkan deemuu, halkan tokko osoo deemuu, dhiiroo ummanni akkam keessa jira, namni rakkoo keessa jiru hirribni hin dhufu obboleeyyan. Ha quufee ol garagalee rafa. Ha rakkoo keessa jiru mana keessaa aadaa bula. Hirriiba hin qabu. Osoo laalu jiru gurbaa tokko agare ka akkana hularra taa'ee hiraaru gurbaa. Fuulli isaa garagalee waan biraa fakkaata. Umar ilmu Khaxxaab itti dhaqe, gurbaan Umar hin beeku. Maqaan beeka malee, halaalaa beeka malee, naannoo isarraa bulchiinsa isaatirraa achi fagoo xiqqoo waan taateef ilaachi dhaqee to'ata laale obboleeyyan Islaamaa. Li'annahu maal jaa inni ilma namaa dhiisi fardi tokko osoo Shaamii fi Iraaq gidduu deemuu yoo gufate Umar ibn Khaxxaab irraa gaafataa jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Umariitu akkana ifiin jaa. Maaliif jennaan sii biyya bulchaa karaa maaliif hin tolchinii? Karaa tolchuu dhiistee maaliif fardi gufataa jee Rabbiin na gaafataa nama jiru ilma namaa laaftuun laaluu dhiisi. Dubbiin akka ammaa tun hin jirtu. Hoggaa kana duba Umar ibn Khaxxaab waan akkana yaaduuf jecha nama hunda ni to'ata. Nama naannawa san jiru cufa ka rakkoon jirtu rakkoo isaa fura. Ka gargaarsatti haajamu deemee gargaara. Ka manni irraa jige manarra ijaara. Dhaqee gurbaa kana duba rakkoon karraa mul'attu kana dubbise Umar ibn Khaxxaab. Assalaamu alaikum, wa alaikum salaam. Yaa obboleessa kiyya, maal taatee akkana rakkattaa jennaan maaltu si naqee jeen gurbaan. Maal naa godhuu dandeessaa na gaafattaa jeen. Gurbaan gaalaa fuularraa ibiddaa mul'ataa beeki gaa. Hoggaa kana Umar ibn Khaxxaab yaa boo naayimii jeen, dowaa waliin dhabnu, namni rakkoo walitti gizee himellee rakkoon namarraa sablata. Naayimii jee akhlaaqaan bira gattaa'ee gaafate Umar ibn Khaxxaab. Hoggaa kana gurbaan ka imimmaan ija guutte kun maal jeen? Yaa amiir, yaa Umar jeen, amiira ta'uu isaan beeku. Yaa Umar, Umar ta'uu isaan illee hin beeku, afwan. Yaa obboleessa kiyya jeenan. Rakkoo hamtuu keessaan jiraa jeen. Jaartiin tiyya mana keessaa cimiimmu jirtii jeen. Nama isii tana gargaaru hin qabuu jeen, kunoo ni agarta. Gandarraa moggaan jira. Waa takka illee hoggaa isiin dhalte shuuroollee godhee waaniin itti kannuun takka hin qabuu jeen. Karaan deemuu wallaalee jeen, niin rakkadhee jeen. Yaa obboleessa kiyya, abshir jeen. Waan hin danda'u niin godhaa, naa obsi jeetuma ka'ee biraa kute Umar ibn Khattaab. Haadha mana isaa bira dhaqe. Yaa haadha mana kiyyaa, ka'igaa kheyrii dalagattu arraa jeen guyyaan. Jala kaate isiinis. Inni daqiiqaa fi zeeta isaa fuudhee qonyee irra baadhate. Isiinis carqa ijoolleetii fi waan itti dhalchiisan kanaa fi kana kana qopheeffattee ka'anii waliin deeman. Mana gurbaa dheqan. Umar ibn Khaxxaab gama alawaadaa achi maqe. Haati mana isaa intala bira ol seente. Intala dhalchiisu jirti. Jaarsi isii gurbaan kunii fi Umar ibn Khaxxaab ammoo bakka ibiddaa jiran. Umar harka isaatiin ibidda shidee distii irra kaa'ee shuuroo godhu seene duuba obboleeyyan Islaamaa. Xaqilaa ministeerii beekaa. Dubbii tana taphaa miti dubbiin walin laali. Ka'ee duba shuuroo tana godhee qopheessee mana keessaa jaartiin dhalchiistee jaartii isaa yaa amiira muuminaa jetteen gammachuu keessa manuma keessaa. Saahiba kee gammachiisi, ilma dhiiraatii sii dhalate je'inii jetteen. Yaa amiira muuminaa tettu tana dhagaye gurbaan. Jaartiin mana keessa arifatti. Gurbaan asii basbas jee baarake. Umar ibn Khaxxaabi asii ibidda shitu jiru, shuuroo godhu jiru laal. Gurbaan hedduu rifatee akka malee ta'ee, yaa amiira muuminaa, sin beeyne bara akkanaa bara akkasii jee waa meeqa itti alaanalee, Umar ibn Khaxxaab osoo bulchummaarra jiru waan akkanaa dalagee jechuun waan ajaa'ibaa, obboleeyyan Islaamaa. Taniin deemuufii fi ta dubbii teenyaa wajji walitti deemtu tami? Ta lammaffaadhaa lamaan isinii himaan jee. Ta lammaffaadhaa, osoo deemuu halkan tokko Umar ibn Khaxxaab amiirri mu'minaa mana tokko dura bahuudhaaf osuma akkana deemuu sagalee takka dhage. Haadhaa fi intala siitiitu walitti haasawa. Haati maal jettiin intalaan? Yaa intala tiyya, aannan irraa huwwaa xiqqashoo bishaan itti naqii heddummeessii gurgurii magaalaa geessii jettiin ganama. Mucaan ammoo maal jettiin? Yaa ummaa tiyya, bar aannani bishaan laaqanii gurguruu amiirri mu'minaa dhoorkee jira, seera jabaatti baasee jira. Akka nam tokko bishaan aannanin laaqeen gurgurre. Amma namni bishaanuma dhugu jira aannan jee. Rabbi rahmata nu haa godhu, obboleeyyan Islaamaa. Ka achii elmee fidu bishaan itti naqee heddummeessee dhufee warra hoteelaatii gurgura. Ka warri hoteelaa kunis bishaan itti hidee fuudhee sii gurgura. Ka Rabbi rahmata godheef malee. Rabbi nu haa eegu, obboleeyyan Islaamaa. Dubo maal jettiin intalti ammoo? Amiirri mu'minaa bar dhoorkee jiraayii hin jenneeni. Amiirri mu'minaa yoo dhoorke, duba ammaan tana nu bira jira, eessan nu quba qabaa jetteen haati. Yaa ummaa, amiirri mu'minaa nu quba qabaachuu baatu, Rabbiin amiira mu'minaa sanoo nu quban qabu, yaa ummaa tiyya jetteen mucaan. Rabbiin hoo eessa jira jetteen. Umar ibn Khattaab qalbii isaa tuqame. Jecha kanarraa mucaan tun hedduu taateef ta akkana jette tun. Tuni mana kiyya keessaa ba'uun qabduu jee Umar ibn Khattaab. Ol garagalee ilmaan isaa walitti qabate. Aboo, isin keessaa eenyuuf fuudha barbaadaa jeen. Ana yaa abbaa jeen Aasim. Aasim bin Umar. Isa kana fuudhee fuusisee, isaan lameen gidduu intala takkaa bahee, intalti san ammoo eenyu dhalte heerumtee? Umar ibn Abdul Aziz. Ka zamana isaa yeeyyii fi re'een wal hin nyaanne. Barakaa inni dachii tana keessa godheen, sodaa inni Rabbiif qabuun, haqummaa inni dachii tana itti bulchuun yeeyyii fi re'een wal hin nyaattu zamana san. Timirri firiin qamadii ta gaafa sanii, firiin qamadii xiqqoon tun timiraan qixxaatti, timira guddaa afaan kaayyatan kana firiin takka jechuu qamadiin. Barakaa ajaa'ibaa Rabbi kaa'ee. Zamana isaa san keessa naannawa inni bulchu san keessa nama waa fudhatu dhabame, nama kannu malee. Sadaqaa fuudhanii Keepitaawwan fa'aa Afrikaa tana fidanii hiraa turan. Zamana san keessa jechuudha. Dhiira akkasiitii jidduu ba'e. Walbaladu xayyibu yakhruju nabaatuhu bi'idhni Rabbi. Dachiin gaariin meeyra gaarii magarsitii jaan. Sodaa akkanaa tana warra qabu Rabbi nu haa taasisu, obboleeyyan. Sodaa Rabbiif qabu tana warra jabeeffatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin nu arka, namni nu arku baatullee Rabbiin bakka hundan nu wajji jira, obboleeyyan Islaamaa. Rabbi jalaa bakki itti baanu hin jiru. Rabbi bakki itti shawwannu hin jiru. Yoo nuti arra badii teenya namarraa dhooysinellee, badii sanirraa towbachu baannaan, badii sanirra gad dhaabbannaan, badii sanirraa towbachu baannaan, wal gubbaan badii daleeynaan, Rabbiin guyyaa tokko nu gabbaasaa jechuudha duba. Tanarratti waan takka qofaan dubbadha. Gurbaa tokko ture. Ijoollee xixiqqoo taphattu tana dhufe gurbaan. Gurbaan kun nama akkam ture? Nama ribaa nyaatu. Horii dhalaa tana nyaata. Dhala keessa nama hedduu jira arrallee duba. Horii ribaa keessa nama hedduu jira arrallee. Guyyaa tokko irraa hin dubbadha, baarakallahu fiikum. Guyyaa tokko qabadheetiin bal'inaan irraa haasawa waan tana. Arraan tana karaa haraamiin, karaa ribaatiin, karaa dhalaatiin nama hedduu dalagachuu jira. Akka waan karaa halaaliif fudhatee tanallee irraa haasofna guyyaa tokko inshaallah. Ammoo turi ribaa nyaachuu badiin isii tarraa gadii akka nama haadhaa hojii zinaa dalageeti. Jechuufillee silaa namatti hin toltu. Rabbi najaa nu haa baasu, obboleeyyan. Gurbaan kun nama ribaa nyaatu, tujjaara gaa. Tujjaara ribaa nyaatee tujjaare. Tujjaara fitinaa. Ka'ee maal godhee gurbaan kun? Osoo deemuu nam takka isa quban qabu gurbaa. Isa qofaa if beeka, Rabbi qofaa isa beeka. Ribaa nyaata garuu ribaa tana keessa yeroo hedduu ture gurbaan. Irraan toobanne, irraan gorfamne, takkaa if duuban deebine. Walitti diriirfatee nyaachaa ture. Guyyaa tokko osoo deemuu ijoollee xixiqqoo taphattu takka bira dhufe. Ijoollee xixiqqoo taphattu tana bira hoggaa gurbaan ga'e, laalaa kaa gurbaa ribaa nyaatu, laal namicha ribaa nyaatu jaan ijoolleen waliin. Kanam takkeessa quban qabne. Gurbaa hedduu qalbiin isaa tuqamte. Hedduu rifate. Yaa Rabbi afshayta sirrii ila sibyaan. Yaa Rabbi, iccitii tiyya ijoollee keessan na duraa facaaste yaa Haaliqa jee gurbaan. Hedduu rifate, horii san hunda irraa toobate. Ka isa bira jiru hunda fuudhee sadaqate. Sadaqaa kanne. Sadaqaalleen hin qeebalamtuuf numa kanne gaa. Irraa qulqullaa'umaafi. Hoggaa kana duba gurbaan toobatee, toobaan isaa toltee, Rabbi wajji walitti tole, nama ibaadaa ta'e gurbaan. Yeroo waa xiqqoo booda osuma deemuu joolluma taphattu tana fide Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Waa isa gorsuuf, nutillee waa nu barsiisuuf Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Gurbaan hoggaa ijoollee bira ga'ee, ijoolleen "Aboo, dhaaphaa, dhaaphaa, gabrichi Rabbii kun hanga dabaruu irraa dhaabbadhaa" ijaan ijoolleen taphachuu jirtu. Irraa dhaabbatan gurbaa. Gurbaan ammaas deebi'ee boo'ee gammachuu keessa. Yaa Rabbi, hogguu takka nama ol fuuta, hogguu takka gan nama kuchiista, wanti hundinuu suma bira, yaa Allah je. Gurbaan imimmaan gammachuu boo'ee. Eenyu ijoollee sanii hime duuba, obboleeyyan Islaamaa? Eenyu ijoollee sanii hime? Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama baasa. Uthmaan ibnu Affaan, amiirri mu'minaa, maal jaa? ما من عبد يعمل خيرا أو شرا إلا كساه الله رداء عمله. Namnummaan tokko hin jiruu je, namni namarraa dhokatee kophaa ba'ee badii akka fedhen laaqqatu, fedhu badii haa dalagu, fedhu sodaa Rabbiitiif dhaabbatee haa booyu, dalagaa inni kophat dalage san Rabbiin uffata godhee isatti uffisee gabbaasaa jee. Nama keessatti namni akkanuman laalee beeka. Namni akkanuman laalee laaftu si dho'a. Hoggaa ati badii irra turtee gabbaate, ha badii teessan hin arkin, ha badii teessan quban qabne, namni kabajaa sirraa bu'a, xiqqeenyaa si mudata. Yoo ammoo kophaa tee teessee sodaa Rabbiitirra turtee gabbaate, Qur'aana qaraatee gabbaate, zikrii gootee gabbaate, namni akkanuman laalee si kabaja. Ka deemu kun guddina tokko sirra ta'a. Rabbiin ni danda'a warra sodaa isaa qabu. Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه وتوبوا إليه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, duniyaa tana irratti wanni jiruu wal namaa qixxeessee rizqiin teetilleen akka barakaa qabdu godhu, hanga xiqqaa qabdutti rahaan akka jiraattu wanni taasisu Rabbi wajji hariiroo tolchuudha. Ta barakaa nama keessaa dhabama gootu ammoo akkuma amma laalletti diliidha jechuu. Obboleeyyan Islaamaa, guyyaa tokko nama tokkoon naa hime, namumaasiiti. Dubbii tana osuma haasoyinuu, waa'ee sodaa Rabbii tanaa fi namni hariiroo Rabbii wajji qabu akkam akka ta'u waan tanaa osuma haasoyinuu, waan ajaa'ibaatiin na mudatee naan jee. Maaliin jeen? Guyyaa tokko jee, maraataa tokko dhufee jee, idduu san an akka tokkoon tatta'ee jiraa jee, ibaadaa Rabbii tanaas waluma dhiiseetiin akka tokko buburreessee waa meeqa keessaan jiraa jee. Idduu san dubo osumaan rafuutii hirriiba keessatti obboleettiin tiyya na dhuftee jee dura. "Sabooti, dhiyootan akkam tattaate? Maali maali jirta sanaan?" jette jee manaamuma keessatti. Rifadheetiin wanna jee, obboleessa kiyyaa dhufee ammaas "Saboo, akkam tattaate dhiyoo tana? Fokkottee maal taatee?" naan jee. Niin dammaqee jee rifadhee. Kuteetiin bakka dalagaa dhaqee jee, xiqqasho taa'ee bakka dalagaa dhaqee anumaa achi taa'u jiru, maraataan tokko dhufee jee deemaa. Maraataan san duraan deem gabbee jennaan si duran dhaabbatu jee. Hawu jeetuma caa kuta jee. Na dura dhaabbatee jee, deem gabbee kaa jennaan, maaliin gabbaa hoo, fokkotaa fokkottee jirta dhiyoo tanaati naan jee maraataan. Ni rifadhee jee. Dubbii gurbaa ribaa kaniin amma hime kana, kajoolleen akkas jetteen san amma dura ni beekanni dhaga'ee jira. Gurbuma saniin na dura dhufee jee, akkaan itti jiru siif hin beekaamii jee. Waa takka hin dubbanne jee. Yaa Rabbi, tanumaan na baasii jeetumaan usee jee. Haruma biraatiin nan baasiin jeetumaan garagalee jee gurbaan. Hogguusuma dhiqadheetiin salaata kiyya asrii irraa eegalee masjida salaatee jee. Rabbiin kadhadhee jee. Guyyaa kaan gurbaan dhufee maraataan san, "Aboo, dhiyoo tana maal harkatte immoo sii tattaate? Aboo, maashaallah" jeetuma na faarsu seenee jee maraataan san. Dubbuma gurbaa saniitiin yaadadhee jee deebi'ee ammaas. Se'idaa wanti tun zaahirumatti akkana dhuftii jeetiin dubbiin san ajaa'iba natti taatee jeen naa hime duuba dubbii tana. Akkanuma wallaahi obboleeyyan. Akkanuma. Badii feete namarraa dhoysii dalagi. Namni badii san akkana jee siin himu malee numa beeka. Akka ati sirrii hin jirre numa beeka namni. Gaafa ati Rabbi wajji hariiroo ta'e tolfattees akka ati sirri jirtu namni numa beeka. Nu hunda Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama duratti illee kophatti illee warra Rabbi sodaatu Rabbi nu haa godhu duuba obboleeyyan. Dubartii takkaan maal jaa Umar ibn Khattaab osoo deemuu dhageetanas, Umar gaa bulchaadha jeen taa'uun isin hin jeekkumaan isinii hime sanii. Bulchaan waan ummataa tolu dalagaamii ganda keessa deemee akkasitti deemaa ture. Osoo deemuu intala takka dhagee walaloota qaraatu. Abbaa manaa isiitu irraa fagaatee jira. Silaa sodaa Rabbiitii je'eeti malee silaa sireen tun amma za'a tana ni sossootii jette intalti. Umar ibn Khattaab hedduu rifate. Fiigaa dhufe Umar ibn Khaxxaab. Waa'ee intala sanii gaafate ganda kaan. Intalti tuni jaarsi isii jihaadaaf bakka akkanaa daangaa eeguuf achi jiraa jaaniin. Warruma Umar ibn Khaxxaabii fi hojjettoonni isaa ramade keessaayi. Irraa fagaatee ture gurbaan. Umar ibn Khaxxaab Hafsaa gaafate intala isaa galee, dubartiin takka jaarsa irraa fagaattee hangam takkaaf jiraachuu dandeessii? Yoo akkam deemte baatii 3 jetteen. Amma booda baatii sadi sadiitti jijjiiramuu qabaa jee namni. Ka daangaa gamasii eegu baatii 3 booda as dhufee asi jijjiiramuu qaba, ka asii achi dhaquu qaba. Umar ibn Khaxxaab akkasitti istiraateejii jijjiiree jechuutu bo. Sodaa Rabbii keessatti nama ajaa'ibaa turan. Sodaa Rabbii keessatti ummata ajaa'ibaa dabare. Takkaas osoo deemtuu dukkana keessatti tokko itti dhufee itti qare. Isii shawwaduu fedhe. Aboo nam takka nun agaruu bakka tanatti waan daleynu haa daleynuu jeen. Urjiilee tana jalatti jeen nam takka hin jiru. Namni biraa namni nu quba qabu hin jiru jennaan fa'eeyna mukawkibuhaa Rabbiin urjiilee tana tartiibaan kaa'e sanoo eessa jiraa jetteen intalti. Gurbaan achuma rifate. Waa hedduu jira jechuu tana keessatti ni kaasnaa yoo jenne waa hedduu jira garuu asumarrattiin isinirraa gabaabsa ta waa'ee tanaatis. Wanni barakaa dachii keessaa fuudhe wanni namni akka cinqiin jiraatu arraan tana gariin osoo qabuu akka nama hin qabnee rakkatee jiraatu wanni nu godhe maali? Rabbii wajji hariiroo dhabuudha obboleeyyan Islaamaa. Rabbii wajji nagaya dhabuudha. Namni hoggaa Rabbii wajji nagaya dhabe maallaqa isaa wajji nagaya hin qabu namni. Maallaqa kee wajji nagaya hin qabdu. Ilma namaa wajji nagaya hin qabdu. Nama waa sii godhuu dhufe faa arrabsitee ariitaa bar. Gizee gizee tartiiba dhaba namni yoo Rabbii wajji nagaya hin qabne wallaahi obboleeyyan. Faayidaa mataa isaa hin beeku namni. Maal ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Walaa takuunuu kalladhiina nasu Allaha fa'ansaahum anfusahum. Yaa boo akkana hin ta'inaa jee. Warra Rabbi irraanfatee Rabbiin faayiduma mataa isaaniitu isaan irraanfachiise. Wooma silaa isaanii toluu isaan irraanfachiise. Warra akkasii hin ta'inaa jee. Namni Rabbi hoggaa irraanfate faayidaa mataa isaa isa irraanfachiisa Rabbi. Waan sii tolu waan si fayyadu dhiistee waan si hin fayyadne yeroo tee fixxa. Waan si fayyadu dhiistee waan silaa godhuu qabdu dhiistee waan sirraa hin eeggamne yeroo tee fixxa ka silaa fardiin asii si eeggattu. Hoggaa san gizee kami namni hoggaa Rabbi wajji hariiroo dhabe. Hoggaa Rabbi wajji hariiroo balleesse. Hoggaa namni Rabbii fi isa jidduu banaan dhufte. Wallaahi namni akkas ta'a. Laalaa irra guddaa namaa arraan tana. Maal nama laalla ifuma haa laallu. Fitti haa deebinee laallu. Maal keessa jirra arra? Yeroon teenya maali dhumu jirti? Hariiroon teenya maal fakkaatti? Hariiroo akkam qabna namaa wajji? Namaa wajji gaafa ati wal dhabuu eegalte, gaafa namni akkanuma si roorrisuu eegale, gaafa namni akkanuma bakka sii dhabe, gaafa namni akkanuma laaftu si ilaale, gaafa san naman zigaalin fit deebii maaliin balleessee maaltu tana fidee ilaali. Ni agarta, badii tee ni agarta hoggaa san irraa towbadhu yeruma sanitti agarta ammaas jijjiirama jiru. Namni hangam akka si kabaju, namni hangam akka bakka sii qabu, karaa laafaadhaan akkatti namaa wajji walii galtu wallaahi ni agarta. Khuxbaan har'aa silaa gaa ittuma oofi jetti. Yeroon ammoo deemu jirti. Aduu keessaas namni ni jira. Saniifuu nin gabaabsa hangan dandeetti gabaabseetiin fixa. Dhumarratti wanniin je'u maali? Dawaa reefu dubbadhe sani. Wanni jireenya keenya tartiiba deebisu, wanni jireenya keenya tolchu san keessaa taniin reefu dubbadherraa takkittiin fudhadhee dubbadhaa jechuu inshaa Allah. Takkittiin fudhadhee dubbadha taniin kara dhaabe san. Sanis maali? Istighfaara heddummeessu. Araarama Rabbi kadhachuu heddummeessu. Faqultu istaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaraa. Araarama Rabbi kadhadhaa Rabbiin isinii araarama. Eega isinii araarame hoo? Yursil samaa'a alaykum midraaraa. Samiirraa rooba nagayaa isinii buusa, rooba wal jala deemaa ta'e, rooba wal faana deemu isinii buusa. Wayumdidkum bi'amwaalin wabaniin wayaj'al lakum jannaatin wayaj'al lakum anhaaraa. Rabbiin ilmaanii fi qabeenyallee isinii idaa hoggaa isin istighfaara heddummeessitan. Rabbiin masnoolee adda addaa sii godha yaa qotee bulaa. Yaa nama qotatee bulu. Masnoo adda addaa Rabbi sii godha. Ooyruu adda addaa sii godha. Bishaan obaafattullee Rabbi sii godhaa jaa kunoo Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ka dukkaanaatis ka naggaadeetis akkasin naggade kee sii ballisa. Hoggaa istighfaara heddummeessite. Ayata biraa keessattis maal jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbii keessan araarama kadhadhaa gamasaa deebi'aa towbadhaa badiirra jirtanirraa badiirraa buqqa'aa badii fi qananiin walumattuu hin deemtu badii fi rahaa godhuun walumattuu hin deemtu abadan ati badii keessa seennaan rahaan teenuma kutti ati badii keessa buunaan gammachuun teenuma deemti hanga badii sanirraa deebitu namni badii hoggaa dhiise gammachuu Rabbi bakka isaa buus rahaa bakka isaa buus tasgabbiin jiraatta tartiiba sii qabatti wanni cufti namaa wajji laaftuu walii galta gurbaa warra salafaan maal jee Ummata gaarii nu dura dabrerraa ani hoggaan dilii dalage mallattoo isii maal keessattiin arkaa jee amaluma jaartii tiyyaatii fi amala farda kiyyaa keessattiin arkaa. Fardi kiyya kanuma duraan nagayaan na wajji deemu kanaan na garagalaa jee waan hin taane dho'achuu eegalaa jee. Jaartiinis manuma keessaa manyaq manyaqee eegaltii jee. Hoggaan an dilii dalage maaltu tana fide je'ee deebi'ee gullaale, lakkaa badiin an dalagee jiraa jee. Badii sanirraa hoggaan toobadhe wanti hundi tartiiba deebitii jee. Imaamu Hasan Albasrii bira dhufan guyyaa tokko. Maal je'ee gaafate tokko? Yaa sheekha, dhiyoo tana xabshiin na dhoytee, kiishina qullatee, wanti barcaatiis hin jirtu, akka afaan keenyaatti. Akkamumaan ta'a jeen. Maallaqninis dhabamee, dhiyoo tana tanuma biraa keessaan jira jennaan, istighfaara heddummeessii jeen. Tanumaa du'aan eetana fudhatee kute. Kalamaffaatitti dhufe, darasoonni bira ta'an. Darasoonni qaroo bira ta'an, kalamaffaatti dhufee maal jee? Yaa sheekha, aboo jaartii eegaan fuudhe kunoo amata meeqa, yaa sheekha kiyya jeen. Amata meeqa jaartii eegaan fuudhe, ilmoon harkanne, ilaammaa ilmoon dhabee akkamii jennaan, istaghfir jeen. Istighfaara heddummeessii. Kasadaffaatii dhufe, yaa sheekha, ooyiruun nu harka goggooyde, roobni dhabame, midhaan kunoo dhume, akkamuma taana, beelaan dhumuu teenya, beeladaan waan nyaattu hin qabdu jeen. Istighfaara heddummeessii jeen. Darasaan ni ajaa'ibde. Yaa boo, jara hunda istighfaaruma heddummeessii jetteeni, warra si dhufe hunda sa, yaa sheekha, dubbiin tun akkamii, gaafiin isaanii adda adda, deebisaan takkumaa hin jenneeni. Ayata Rabbiin dhageenyee jeen isin. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. آية خنا إسنين دقين يجي، آية خنا ديبسا خنف. آية برا خيستي مال جاء ربي سبحانه وتعالى؟ استغفار الدميسا، ربين هقاس الروبا نجا إسني روبا، ويزدكم قوة إلى قوتكم، humna qabdan irratti humna biraa Rabbi isinii ida'aa jee. Istighfaara hogguu heddummeessite nama jabaa taata. Istighfaara hogguu heddummeessite qalbiin teetilleen faxirummaan sii ni jabaatti. Istighfaara hogguu heddummeessite qalbiin arra waa yaaduu dadhabde, qalbiin arra waa fahamuu dadhabde, qalbiin arra ulfinni irra jiru tun irraa ka'a, khafiifa taati, takkan waa fahamti, faxinummaa harkatti, qaamnilleen humna ida'ata. Namni jabaan nama dilii irraa fagoo fagaate nama jaba, namni san qaamaanillee nama jaba ta'a. Namni dilii hogguu hunda dalagu da'iifa, qaamni isaalleen dhukan qabu. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, wanti waa hundaaf furmaataa istighfaara kana heddummeessu. Takkatti ideetiin isinirraa gabaabsa. Istighfaara faayidaa inni qaburraa. Guyyaa tokko nama tokko, nama istighfaara akkaan heddummeessu. Imaamni tokko imaama guddaadha. Kutee ganda biraa tokko dhaqe. Ganda isan beeyne dhaqe. Ganda isan beeyne kana keessatti gaa bakka bulan takka hin jirtu, masjiidaan bulaa jee dhaqe. Namni masjiida eegu garuu ni dhoorke. Sheeka kana sheeka guddatti hin beeku. Akka ammaa gana gaa wanti namarraa itti adda beekaman takkaas hin jirtu. Namni waluma fakkaata gaafa san hundi. If gaqqabuu fedhan ammaas irra guddaa. Ka'ee dhaqee namichiin dhorkine, boodarra firraa nama tokko ka mana daabboo qabu jira, ka daabboo godhu tokko. Isa bira dhaqee, aboo firraa si biraan bulaa rakkam jetta, homaa lakkii rakkoon qabu bulii jeen. Namichi nama Rabbiiti, nama ajaa'ibaati. Namichi kun duba sheektichi bira ta'a, sheekatti hin beekunni. Galgala bira taa'eetuma eega daabboo tana gisee godhu, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Istighfaar kana afaanumaa hin buusu. Hoggaa kana sheektichi gaafate ajaa'ibee. Yaa boo, kunoo halkan guutuu sumaan eegu jira, istighfaarumaa afaanii qabda, hogguu takka si afaanii hin buune, istighfaara kana maalitti herkatte mee naa himi jeen. Aboon istighfaara waaniin itti herkadhe irraa jeen. Waaniin isa godhee eegas booda kadhadhe. Waaniin istighfaara godhee eegas booda Rabbi irraa hawwe takka dhabeen beekuu jeen. Hundi naa qeebalamtee jeen, waan takka malee, takkittumaan dhabee jeen. Takkittiin maali jeen. Yaa Rabbi, Imaamu Ahmad na garsiisii jeetumaan Rabbi kadhachu jira, takkaan agarree jeen. Takkittuma tanaan naafee jeen. Aboo, takkittiinis sii qeebalamtee raa godhi jeen. Tamii, takkittiin akkamin naa qeebalamte jennaan, ana jeen Imaamu Ahmad. Subhaanallah. Istighfaara godhee wanti hundi isaa guutamte, gammachuu fuula isaa irraa mul'attu ni hinaafta duba obboleeyyan. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, badiirra jirru haa dhiisnu. Jiruun nan rakkatee, maaliin ta'ee, cinqiin ta'ee jettee kara biraan caca'in, dura ifitti as garagali, if laali. Dura fi garagallee ifaa laallu. Maal keessaan jira? Hogguu amriin karaa baate maaltu tana fidee, dura ifaa laallu. Dhiiroo, sirriitti hin jiraa? Ajaja Rabbii haa laallu. Akkamittiin gaggeessu jira? Salaanni kiyya maal fakkaata? Subii zaa meeqattiin salaatu jira? Moo jirtuun hin dhiise, subii afurumaan salaatu jira? Bakka sana haa laallu. Yoo san sirri jiraatte hayyee, eegatu sirri jiraatte, ta Rabbii eegaan dalagu jiraadhe, tarraana dhorke hoo maal keessaan jira? Haraam laaluttiin jira? Haraam dalaguttiin jira? Hariiroo haraam dubartii hojii uumeetiin jira? Ribaa niin nyaadha? Qabeenya haraam gashii fi kana kana niin qaba? Tana laalla. Yoo tun jiraatte waan sanii si fide badii ati keessa jirtu san. Yoo san jiraatte musiibaa san sanii si fide sanirraa toobachuu, wanni nuti dura goonu. Irraa toobanna, irraa qulqullooyna. Ammoo osoo haraam irraayis fagaannee jirru. Kheyriis osoo guutu dalaynee jirruu yoo kan dhuftu taate, hogguus Rabbiin nu jaalatee nu fide. Jaalala Rabbiiti gizee san irraa gammadu. Qeebalu hogguus sirraa kaasa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Qeebaltee waan si fide hogguu harka kannite Rabbi sirraa kaasa. Ammoo dura nuti nu jaalatee nu fide moo badii teenyaan nu fide, tana adda beekuu qabnaa jechuudha, obboleeyyan. Dura hogguu musiibaan takka dhufte fi garagaluu qabnaa. Fiyyo deebine furmaanni hin dhabamu, duba obboleeyyan. Kanaaf inshaallah isinirraa hin gabaabsa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra araarama Rabbi kadhatee Rabbi irraa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Jireenya keenya ka tartiibaa bee hunda tartiiba Rabbi nu haa deebisu. Ta kararraa meexe hunda karatti Rabbi nu haa deebisu. Warra Rabbii wajji Rabbii fi nu jidduu banaa uumaa Rabbi irraa waa kajeelu ka Rabbi zigaalu sanii miti. Warra banaa nuu fi Rabbi jidduu jirtu cufee akka nama gaarii tokko, nama hariifa tokko, nama aangoo qabu tokko namni akkami qabata? Amma jala du'ee? Jala du'ee qabata namni. Barcaatti bitee, maal itti godhee, maal itti godhee qabata. Maaliif? Booda na fayyadaadhaa bara. Rabbiinoo subhaanahu wa ta'ala ka jireenya keenya hundaan dhaabbatu itti dhiyaachuu waan dandeenyu hundaan Rabbii kana qabachuu subhaanahu wa ta'ala hoggaasan Rabbii rakkoo keessa sin dhiisu abadan. Ta'arraf ila Allaahi fi rakaa'i ya'rifka fi shidda. Rabbii kee bira baratami hogguu balloo keessa jirtu Rabbi si haa baru, salaata irras si haa baru, Quraana sii qara'u si haa baru, Rabbi subhaanahu wa ta'ala zikrii sii godhu. Tanarratti Rabbii bira baratamnaan gaafa ati rakkoo seente gabricha kiyya sammoo Rabbiin rakkoo keessa sin dhiisu abadan. Kanaaf obboleeyyan, Rabbi araarama isaa Rabbi nu haa godhu, dilii teenya Rabbi nu haa araaramu, badiirraa warra buqqa'u Rabbi nu haa godhu. Badii teenyarraa buqqaanee wallaahi jireenya keenya yoon tolchine Rabbiin laalaa, badii teenyarraa buqqaanee jireenyi keenya wallaahi ni tola. Tartiiba deebi'a. Wanni afaan wallaalte hundi karaa sii qabatti. Rabbi ni danda'a, warra badiirraa buqqa'u Rabbi nu haa godhu. Keessaa gubbaa keenya Rabbi nu haa xahaaru. Rabbi araarama isaa nu haa kannu, iimaana jabaa Rabbi nu haa kannu, badiirraa Rabbi nu haa fageessu. Warra keessaa gubbaan isaa tole Rabbi nu haa godhu. Warra hariiroon isaanilleen tolte Rabbi nu haa godhu. Warra gubbaan gaarii wajji jiraachaa keessaan waan biraa walit dalaguu miti. Warra keessaa gubbaan isaanii islaamummaa Rabbi jeefsanii jecha wal jaalatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi ni danda'a, rizqiillee babal'oo Rabbi nutti haa kannu. Ta haraam irraa nu fageessitu Rabbi nutti haa kannu. Ta haraamin nun nayne Rabbi nutti haa kannu. Ta nu bira dabartee rakkataa hundaan rakkoo baasnu Rabbi nutti haa kannu. Rabbi ni danda'a, warra iimaanaa fi taqwaa qabu Rabbi nu haa godhu. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، ألا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عملا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الملة والدين يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أحصي اليهود عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من السمعة والرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم عليك بأعدائك فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم هامان وقارون وعاد وفرعون ذو الأوتاد. اللهم إنهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب اللهم من فوقهم سوط عذاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد من الآمنين وإلى أعلى درجات جناتك سابقين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.